السلام عليكم سيف. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيف قافين قبل أيه قافين كي واجه سبجاتي الراي عندهم نت، أنا في النت والريبر. أيه اتنوفوا عليك اتنوفوا واجه سبجاتي بريدا نقوت اني الرضي براني الحمد لله ربي انجزتني اكثر وري براتي مو فينا جاني ما تتمو في أيه ما قابل دوت. أيه شيك ده نني تقول والنكاح ده سماري ملكا ماري مكان دايني مو ماري ملتا اي چون كي ماري ان كان نجيتي اكا كمي مي دباس دباس اما فكين نافي مجان تقو يو انتلا تقو نكاح ده تو بربادي فازري في برس نمي ارغمو بربادي سمو فازري نكي قفتي نكاح بودون دان داما رغان كبرت كان سين غافچو بربادي رغان نملا مجراچو كفا رغان جراچو كفا ama faadari fi bira namnillee hin jirani homa faadari fi gari lama waliin jirani intala keessannaa kennaa jennaani intalli intala keessannaa kennaa jennaan hayyee sii kenne jennaan anillee qeebale jedheen mucaan kutubaan illeen godhanne akka sheekni akka isinillee nutti yaasofta nutti garuu kutubaan godhamuu qabaa akkasuma namni lama ragaan bira jiraachuu qaba faadari fi bira jettanii haasaa tursanii garuu kan addaan baafachuun barbaade. Aslan wanni jiru gurbaan intala jaalachu intalti gurbaa jaalachu abbaan jiraachu sigalee harkaan agartee irraa jechuu kanikaa eegasii ragaan jiraachu qaba jaanu lamaayin jiraachu qaba ragaan gartee jiraachu qaba ragaan gartee ragaan godhame kanam tokko biran jirre ragaan godhamuu qaba. Mahari illee mucayyoo gaafachuu qaban akkas. Amma gaafa sana gabaabumatti ammas ni gabaasa. Amma gaafa sana mucayyoo ni bisaa waliin jirti. Maarii illee harkaa hin qabu gurbaan akkasitti birri of hirkaa hin qabu. Maallaqa amma naa kenneefi jira naa kenneera jedhii jedheen taloodhaan jennaan kalaasi furadheera jettee siin illee akkasitti faadariin isaanii kaa'a. Nikaa godhee sii godhee jedhanii anillee qeebale jedhee akkasuma jedhanii bakka wal biraa galanii maarii siillee hin kennine fi deebi'ee immoo walii ta'uu waliin ta'ani oduma maarii siin kenniniif akkasumatti osoo baatee lama waliin jiraatanuu akkasitti siin immoo mucaa hin barbaadu jette. Maarii beeytaa sii kanna jiidha malee siin kannu hin jenneen sii galu jiraami? Siin kannu hin jenneen. Kanaafuu kun ilaalame. Garuu hin kenninef hin kenninef inni. Egaa hin dinne. Maarii siin kenninef otoo man kennin baatii sadi turani. Egaa hin dinne haa wayi dideere san isaantu gartee beeka waan kana. Isaantu achitti ilaalu. Faadariin si amma kana qofa addannaa baasan keenya hin jirti moo hin jirtu yoo amma isiin immoo isa dhiiste dilii maaliif irra jirti. No abbaa kana biratti immoo yaani fakkeen. No abbaan sii kanna jee ni jira bara qeebala jee ni jira. Kutubaan illee godhanne namni illee. Kutubaa qarawuun shartii miti. Waa kutubaa qarawuun shartii miti. Amma yoo walii sani dilii maaliif irra jirtire. Isiirra jechuudha yoo na hiiki jettee. Ayi san maalittiin beekaa waan irratti siin na hiiki jetteen maalitti beekaa murtii godhuu dandeenya tunna laalchiftu. Walii ta'uu dadhabani kaa. Walii ta'uu dadhaban guutumatti walii ta'uu dadhaban waan irra walii ta'uu dadhaban shari'aan lafa keessee gartee qaaditti yookaan gartee manguddootti himatti amma asirratti miti sigaleema waan isaan irra wal dhaban keezii yookaan hoo gartee wal dhabbii jabduu ta shari'aa islaamaa. Himamuu qabdi isiin himattee innillee ni mata akkasi gaafataniiti malee ammaan tana kan akkasi murtii goruu hin danda'amu walii galleemi. Walii galla mucaanii kiyyaan hin fedhu ilmoo sirraa argatu illee hin barbaadu jedhaan. Siime wanni. Yoo ilmoon illee karaa teessi sirraa baasa jedhaan. Eessa jiran suudii moo eessa jiran? Suudii jiran. Horii suudii gariin silaa fuudhu baatee irra wayyaa filaa taa'anii irra wayyaa rabbuma kadhachuu irra jiraatu.
mucayyoon erga addaan baate tutturtee jirti kalaasii durumaanu baatii lama moo baatii sadii malee waliin hin jiraanne amma kalaasii yaanis hin barbaadu yoo jetteen irratti dhiittu jiramoo kam akkamii kana qofa addaan naa baasaa yoo maal jette yoo isiin hin barbaadu kalaas na hiiki jetteeniin yaani diliitis irra jiraaf yaani lafaa kaatee na hiiki na dhaggeeffadhu lafaa kaatee na hiiki jechuun dhoorka shari'atti walakin immoo ansan jechuudhaaf isaas dubbifnee isiis dubbifnee rakkoo isaanii eega beeyne booda murtii goona malee akkanatti hin ta'u isiin lafaa kaatee na hiiki jechuun haraami isiirratti immoo yoo rakkoo qabaatan rakkoo isaanii san isaas gaafannee isiis gaafachuu qabnaadha anamma kana murtii si godhuu hin danda'u si galu jiraame afaan oromoo. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Januar. Oo. Aywa. Aywa naam. Akkam fayyuma? Fayya alhamdulillah. Yaar si maali yeroo tokko tanii bilbilee wanni koodii moo maali akkaawuntiin argitanii akkaawuntiin na argitan sirrii mii kun sirrii dhammoo kanatu sirrii jedhee nama biraatti tokkotu na erge akkamiin godhame? Ka TV Islaamaa moo ka masgiidaati? Ka masgiidaa bilaal kaa gaarii moo maal jette san ture maqaa kiyya siraa akka seefii godhatteettu ni mumkina barreessa jaladhee jira jetteetta? Mumkina anillee si ergee biduuba akkaawuntii si ergee bara. Eenyuun keessa sodaatti ergitu akkaawuntii si ergee bara jala maqaa telefoona lamaa hojii. Akkaawuntiin kuni dogongoraa kana. Na dhageeffadhu akkaawantiin kanan miti kanatu sirriidhaan an jedhanii ani lakkoofsa isaaniitiin imoodhaan argadhee bilbileefiin naan jechu. Eenyu bilbilti? Eenyu dubbifti? Nama lama akkaawanti ka'ati lakkoofsa isaanii na ergite tokko ka'ati lakkoofsa na ergitetu kanatu sirrii miti kanatu sirriidhaan an jedhe asimmoo kan na ergite akkaawanti biraati yaani dura beeku malee erguu naan ta'u jedheetanin gaa beekuun fedhaan abbaan itti ergu. Haaya beeku yoo feete ati immoo waan gootu. Elo telefoon. Nees na ergite kuni sirrii miti kanatu sirriidha yoo ammas isatti bilbilte jaanuwaaritti yoo bilbilte deebisee kanuma sii kennaa nuhi nama lamaa naan jedhe jechu Ismaa'iil Taahir moo eenyu ka jedhu tokko. Isa kommoo maqaa kanaan himne akkan naan jedhe jechuudha. Ismaa'iil Taahir akkas haa isa haa isa irratti erge akkaawuntii. Eegaa ka isa lakkoofsi kan ati akkaawuntii na ergite gaate akkaawuntii nati na ergite sirrii miti gaa. Yaani inni lakkoofsa akkaawuntii bira irratti erge ani akkaawuntii ati natti ergite sanii fi isa manni deebisee natti erge kan adda baafachuun fedha yaani nama taaleta kan ergine. Sirrii. Yaani rabbiin haqi kiyya irraa na gaafata maallaqa kiyya irraa jechuudha. Likki maasha Allah ahsanti waan gootu ati ma booda gizeena watsaappii bane sagaleedhaan na ergi warra si dubbise. Ilaa ani rakkoo kiyya watsaappii ilaa. Januwaar dhageeffadhoon yeroo baay'ee wallaahi taphisaa isii bilbilee marraa nyaatameetis dadhabee naannoo hin sidhiise. Yaani ani jechuun amma si argachuus hin dandeenye akkan sitti bilbiluunis kompiitariina nyaataa asiinis si argachuu hin dandeenye saamintiitti marraa lama malee isin isheentu wechatti isheentu si arguu hin danda'u isa hakkeedha. Yaani rakkina irra jira jechuu maalees dhiifamaa jiru. Baqa anaas si bilbilaa yee telefoona keeniin qabaa daareekti anaatu. Sii bilbila akkamitti? Sii bilbilee. Naannoo ilaa haqqi rabbiin macham haqqi kanaan nama qabaa namni macham hamma barootu kawwahuma haqqi ofiitiin bakka dogongoraatti naqee booda wanjala fudhachuurra beekuun qaba jechaadhaaf hin nani amma innis na argite sirrii hin taane inni kun immoo kan naan jennaan inni laatima ani kan hin beeku rabbii wajjin sii malee namoota kana hin beeku jechuudha amma ani kan hin beeku lakkoo isaanii fi bilbilaan sii. Ayyee haya khalas. Anaatu daareekti sii bilbilee nambara sannatti eeggannite. Waan kana ta'eef. Haya.
ee jara sanis dubbiseetiin Itoophiyaa warra jiru dawwaleefi lakkoofsa kee ni beektaa? Nin beeka. Lakkoofsa kee nin qaba. Maqaa kee guutuu hojji qaba. Maqaa kee silaa nin qaba. Maqaa kee ni minati anuu nin qaba maqaa keeti. Eeyiwa kalaas maqaa kee beektaa lakko maqaa kee beektaa lakkoofsa kee beektaa. خلاص إن شاء الله يا أبو مين أفرج يا كنا فراخ النمبر بعد سين فرج يا أيه ديني نتي تهيتا إنجرا يلا أيه أبشر ناس سيفل بلا يلا جزاكم الله خير دي فما تجنيني إن شاء الله بيا براكاتي السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله